بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Aayaanni tun wanni buuteef kuffaara Makkaatu matootin isaanii Nabi Muhammaditti dhuftee isaanii wajji haasawatti seene, qalbii isaanitti gara galchee islaamayuu isaanii kajeelu'uuf. Duuba Nabi Muhammadii jara matootii kuffaaraa sanii wajji akkasitti haasawutti jirutti, namichi islaamaa tokko kan ijaan hin agarre, kan Abdullahi ibnu Ummu Maktuum je'amu dhufee, "Waan Nabi Muhammad itti jiru hin argu, yaa ergamaa Rabbii, mee waan Rabbiin si barsiiserraa waa na barsiisi," je'ee itti lallaba. Ammoo Nabi Muhammad dubbii jara san wajjiin itti jiru kutuun isatti ulfaatee fuula butee, qaallicha waan garre san hin dubbifne, irraa gara galee matootii kuffaaraa san haasoysiisuu itti fufe haa islaamayani'iif. Hoggaasan Rabbiin "Maa akkana dalayda?" je'ee Nabi Muhammad anaannate, zigaale yookaa komate. Wanni asitti Rabbiin dubbate kun akka Qur'aanni waan Rabbiin buuse kan Nabi Muhammad waa takka ittin ida'in irraayis hin ir'isin ta'e nu addeessa takkaa nu beeysisa. Maalif silaa dubbii akkanaa tana irraa dhiisa? Duuba Rabbiin dubbii sanirraa nuu dubbatee akki je'e: "Cabasa watawallaa." Ergamaan kiyya Muhammad fuula buteeti gara gale. "An jaa'ahu al'a'maa", ballichi yookaa jaamichi tokko dhufee isa dubbifnaan, waan orma kuffaaraa islaameysuudhaaf jaatani itti jiruuf jecha. "Wamaa yudriika la'allahu yazzakkaa." Rabbiin Nabi Muhammadiin akki je'e: "Maaltu si beeysise namichi ballaan sun yoo nama waan sirraa dhagayuun kan dili irraa qulqullaayuun kajeelamu ta'e, aw yadhakkaru, takkaa kan waan sirraa dhagayuun gorfamu ta'e, fatanfa'ahu dhikraa, kan gorsa kee qabatee saniin fayyadamu ta'e, maalitti beeytaa irraa garagalta?" "Ammaa man istaghnaa", ammoo nama dureessa matoota kuffaaraa, "fa'anta lahu tasaddaa", haa amanu'uuf takka haa amanani'iif hidhattee itti garagaltee wajji haasoytaa? "Wamaa calayka allaa yazzakkaa", amanuu dhabuun dureessa sanii sirran jirtu, irraan gaafatamtu. Namni Rabbiin fedhe ni amanaa, kun hin amanuu, maalif jala rarraata? "Wa'ammaa man jaa'aka yas'aa", ammoo nama diinaa baratu'uu deemu takkaa deema'aa sitti dhufe, "wahuwa yakhshaa", isaa Rabbii isaa sodaatu, kan yaada kee qabu, "fa'anta anhu talahaa", ati isarraa waan biratti garagaltaa, isa ballicha dhiifteti matootii dubbiftaa? Kallaa, yaa ergamaa kiyya Muhammad, akkas hin dalagin. Nama gurgudda'an diin barsiisa, isaatu islaama jabeessa fayyada jettee nama xiqqaan dagatin. Xiqqa'aa guddaa, dhala'aa dhiira, hiyyeessa fi dureessa, mooti'ii mooyamaa hunda walitti qabii diinaa islaamaa barsiisi. Eegasii kan amanuu dhabe ati irraan gaafatamtu, ati waajiba kee geessiftee dirqama keetin dhaabbatte. Innahaa aayanni sun takkaa wanni siin jenne sun tadhkira, gorsa yookaa yaadachiisa. Faman shaa'a dhakara, namni fedhe qabateeti gorfamaani takkaa hoggaa hunda yaadata. Fi suhufin, aayanni sun waan mushafa yookaa kitaaba keessa jiru, mukarrama, tan Rabbi biratti karaamaa qabdu, marfuu'a, tan darajaan isi'ii ol taate, muxahhara, tan shayxaanni isii tuqu irraa qulqullooyte, bi'aydii safara, tan malaayikaa lawhal mahfuuzirraa katabdu harka jirtu. Kiroom, warra gaggaarii karaamaa qabu, barara, warra waan Rabbiin je'u dhagayu, isaantu qur'aana kana harkaa qaba. Duuba aayata qur'aanaa kan akkatti darajaa qabu kana nama Rabbiin kheyrii isaa fedheetu baratee itti dalagaa. Nama baratu'uu sitti dhufe dhiiftee kaanitti hin rarra'in, sun nama kheyrii Rabbiin isaan hin fedhini. Qutila al-insaanu, balaan nama Rabbitti kafaretti buutee du'ee takka balaan isatti haa buutu. Maa akfarahu, maaltu kufri itti isa kaase? Maaltu kufrii isaa heddommeeyse? Humna tamiin akkatti Rabbitti kafara? Min ayyi shay'in khalaqa, mee maalirraa Rabbiin isa uume? Mee maalirraa jalqabeeti maalitti booda aanu'uu taa'a? Min nuxfatin khalaqahu faqaddarah, bishaan dhiirarraa bayuu fi kan dhala'arraa bayurraa Rabbiin uumaa isaa jalqabe, kan eegasii dhiiga ititaa godhee, eegasii foon lafee godhee guutee nama godhee garaa haadha isaa keessa isa jiraachisee. Thumma sabiila yassara, ammoo eegasii karaa garaa haadhatii bayuun isaa laaffisee, gadaamessi duraan itti hidhame irraa furamee, hulaan duraa banamtee garaa haadhatii bayee addunyaarratti karaa jiru'uu isaa laaffise. Thumma amaatahu fa'aqbara, eegasii Rabbiin nama addunyaa tanarra hanga jiraachise jiraachisee ajjeesee qabrii seensisee achitti dhoyse. Thumma idhaa shaa'a anshara, ammoo eegasii guyyaa fedhe hoggaa qiyaaman dhaabbatte qabriidhaa isa kaasa, waan inni addunyaarratti dalagerraa isa gaafatu'uu jecha. Yoo tole jannata seensisee, yoo bade azaaba seensisee. Kallaa, dhugaa dubbannaa, lammaa yaqdi maa amara, ilmi namaa waan Rabbiin akkasitti isa uume itti ajaje hanga ammaa hin dalayne, galata isaa hin galchine. Falyanzur insaanu, mee ilmi namaa eega Akka itti Rabbiin isa uume beekee waan Rabbiin isaaf jecha uume haa laalu. Ilaa xacaamihi, waan inni nyaatu mee haa laalu, akkamitti Rabbiin isaaf qopheesse. Rabbiin akki je'e: annaa sababna almaa'a sabbaa, akkaataan nyaata namaaf itti qopheessine firii lafa keessa jirtu bishaan itti gadhangalaafneti. Thumma shaqaqna al-arda shaqqaa, waan lafaa mayruun dachii baqaysinee, fa'ambatnaa fiihaa habbaa, midhaan akka garbu'uufaa magarsina yookaa magarsine. Wacinaban waqadbaa, ammallee cinabaa fi waan jiidhan nyaadhamu kan akka dubba'aa raafu'uufaa yookaa okayaa magarsine. Wazaytuunan wanakhlaa, ammas zaytuuna fi timirallee. Waxadaa'iqa gulbaa, ammallee masnoo muka heddommaattu. Wafaakihatan wa abbaa, ammas waan asheenni isaa nyaadhamuu fi waan horiin nyaatu takkaa dheedu mukaa fi citaa lafarraa magarsine. Kun hundinuu waan rooba roobsinee baafne yookaa magarsine. Mataa'an lakum wali'ancaamikum, isinii fi horii keessan nyaachisu'uuf jecha hanga addunyaa tanarra jirtan akka waan saniin qananiitani'iif. Fa'idhaa jaa'ati saakha, duuba hoggaa garriin lammadaa afuufamtee qiyaaman dhaabbatte. Saakha jechuun garrii lammada afuufamtu. Yawma yafirru almar'u min akhiih, guyyaa namni yookaa obboleessi obboleessarraa dheeysu. Wa ummihi wa abiih, kan ilmi haadhaa abba'arraa dheeysu. Wa saaxibatihi, guyyaa jaarsi jaartii isarraa dheeysu. Wa baniih, guyyaa abbaan ilmaan isarraa dheeysu. Gaafas nam tokko kan nama kaanin maalitti jirta je'u hin jiru. Maalif? Likulli imri'in minhum yawma idhin, namuufuu guyyaa qiyaama'aa san, sha'nun yughniih, waan nafsee isaa malee nama biraa yaadatuu dhoowwutu jira. Yaa Rabbi na baasii malee yookaa akkamin tayaa malee nama biraatif hin yaaddawu. Wujuuhun yawma idhin, gaafas fuulli garii isaanii, musfira, ni ifa, daaxika, koflee, mustabshira, gammadee. Warri akkatti fuulli isaanii ifee koflee gammadu sun warra Rabbitti amane. Wa wujuuhun yawma idhin, ammoo fuula garii isaanii guyyaa qiyaama'aa, calayhaa ghabara, dhukke'eetu irra jira, tarhaquhaa, ni daboolti, ni hagooydi, qotara, dukkanti ni dottaata, ni gurraachomu. Ulaa'ika, warri guyyaa qiyaama'aa fuulli isaanii akkasitti dukkanaayu sun, humul kafara, isaan warra Rabbii isaanitti kafare takkaa morome, alfajara, isaan dilii malee waan biraa hin dalagan. Darsiin 391ffaadhaa hangan.